Sila jiru. Easy. Kanya ano garjosi? Ma. Pepsi yan. Coca. Yeroo ulfaa kookaan dhugamaa takkaa jira keessaa yaasuudha ammoo wallahi dhimma keessaa yaasan ta'u. Wallahi yaasu. Hin ta'u wallahi hin ta'u. Cibeera amma ji'a lama ta'e sadii darbe. Mee yoo ulfaa kana kookaa yoo dhugame nama keessaa yaasaa jechuun dhaga'e mee amma immoo maal jettan isin maal jettan? Here qalladdamu. Eid Mubaarak jedhama. Kottu Eid Mubaarak jedhe ashee. Raasin sii kennaa qola. Dhiis wallahi tokko. Dhiisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu hordoftoota keenya nagaadha. Ni nagaadha alhamdulillah sini akkam fayyaa keessan ni jabaattu. Min jabaanna alhamdulillah. Hin jabaattu sin. Ilaa buna dhugila. Bunatti dhugi malee. Kuna bunas dhugaa jirra. Kookaan hin ta'u. Kookaan haraam. Haraam. Kookaas nan dhuga garuu booda dhokadheen dhuga isaaniin dhokadhe. Nan gataa immoo fuudheen gataa. Innan si keessaa yaasee mamaan kee gochuudhaaf. Jirra jirtu sin nagaa keessanii maatii jaalalaa. Maa inni gaa tirkaa badee buna. Eid Mubaarak jette taate irra deebi'uudhaan. Dheeraa irra deebii amma torbee tokkotti biyye. Eeyyama torbee tokkotti dhanii. Nyaatanii dhugdanii quuftaniittu alhamdulillah nagaan of follee jirra. Nu qariboo fi xinnee kunoo kookaa bitannee adda. Qariboo fi xinnee kookaa fi fe'ee. Kookaan amma nama garaadhaa waa qabuuf hin eeyyamamu qalleedha. Hin eeyyamamu jechuudha. Akkasumatti. Yeroo naannoon dhugee rakkoo hin qabu. Kanaaf buna dhuguu. Sukkaara tana jettaa fi? Qoyeeti. Kuna sukkaara jira. Buna dhuguu nadhaa. Tuma kana tana. Bunaaf nagaan dhabinaa jedhama miti dee kottaa buna dhugaa. Maali kan jiraatu? Akkanidha maal? Kolfa qabaa gaa. Kolfa qabaa? Maal gochuudhaaf sidanuu? Waan hordofneef irraa fanneerraa. Buna dhuguudha manne maga geessanii irra deebiidhaanii. Ashaquudha har'a piraankii diraamaan hin jiru. Har'a akkasumaan buna dhuguu dhufne jechuudha. Buna iidaati. Buna dhadhaa dhugaa jira bunoo. Waan itti naqachuu dhiyeenyee dhugaa. Dhadhaa. Waan itti naqachuu dhiyeenyee. Buna dhadhaa dhuguun baadiyyaa ta'e boo wallaahi. Miti aashi? Wallaahi. Dhadhaadhaan dhugamaa? Buna dhadhaadhaan isa laa'ila cimaa qilleensa fakkaatu. Katti nu dhaqee ammas fedhi. Lakkii bootti naqanii. Dhadhaan akkana hin jenne kuyyii isaa wajjin bakka kana miti. Kuyyii isaa hin qabne? Dhadhaan qinqoon lakki. Dhadhaan nyaataatii fi dhadhaan kan bunaa adda addaa ba'a. Wallaa adda miti. Kuna tokko miti. Isheen kurtaan itti caccabee guddubbee wajjiniin barbareen daakun itti makameessa guyyaa lama ooleetti waan itti. Dhadhaa isaan diimatan na buna sana dhugamu diimata. Barbaree itti makama. Saafettaa? Faaraa. Maadri adda ta'uu isaan beeku garuu na yaadadha. Awwaala dhadhaa beektu ati. Janjabila keessa bu'amte? Janjabilli keessa bu'aa. Ati takka awwaala dhadhaa beektu? Kun nama isa kanatti dhiisanii dhangalaasee miti anneen gadi. Faa argeera. Wal ugdeet. Wallahi waan agaa. Wal ugdeet. Irraa fi Sirriitti hin buune malee. Qaawwaan dhadhaa. Jalatti hafee gannamme yeroon dhiqu. Wuyi. Wallaahi. Ajaa'ibatti ajaa'ibanii qaawwaan Buusuu dhadhaa. diddee. Qaawwaan dhadhaa jalan goru. Yeroo tokko bo'ee lammaffaa irratti dhadhaan namaaf bu'aa bu'aa kan xiqqaate. Angizee gizee sadii afur inchi finiitti tokkotti deebi'e. Hin beektu kaati hin beektu kaa. Qaama dhadhaa beektee maqaaf hin baasin. Dhaabbanneera wallaahi. Wallaahi. Keessaa dhugaayyuu. Buufadhu dhugi kaa. Wuyi. Kabajamtoota daawwattoota keenya maal isin irraanfanne jecha nu waan raanfatu wayii hojjedhaame natti kan dhaabu dhugaa. Manaa sirriitti guyyaa nama irra ciifama. Dhugan uraabama. Dhugan boo.
Mina buna dhuguu jaallattan ulaa buna dhugaa. Ganna maaramu. Bunaaf nagaan dhabinaa jedhama akka aadaa Jimmaatti. Namicha maadhas kan ilaasa poolisii. Ati gootaati. Maalitti goota?